Afuroota haamootaa ittiin mo'achuu dandeenyu keessaa inni jalqaba harka Waaqayyoo jala of galchuudha jechuudha. Yoos harka Waaqayyoo jala of galchaa? Seexanaan immoo mormaa. Innisii sin dhiisee baqata jedhaa. Ergaa yaa'ikoob Boqonnaa afur lakkoofsa torba irratti. Waaqayyoodhaaf tolee jechuun harka Waaqayyoo jala of galchuun, abboommii Waaqayyoo eeguun, amantaa guutuu qabaachuun, cubbuu keenyarraa deebinai gaabbii galuun... Kadhannaa yeroo hunda kadhachuun coomuun sagaduun foonif dhiiga waaqayyoo fudhachuun kutaa ittiin hafuurota hamootaa ittiin mo'annu. Kooftaa ittiin hafuurota hamootaa ittiin mo'annu kutaa isa jalqabaati jechuudha. Meeshaaleewwan waraanaa kan ittiin hafuurota seexanotaa ittiin mo'annu kan ittiin jilbeenfachiifnu kan ittiin ofirraa kunnu kan ittiin ofirraa hiinu. Inni jalqabaa waaqayyooti amanuu kadhannaa gaggeessuu akkasuma meeshaa lolaa kan waaqayyo hidhachuu dhahaa jechuudha. Kanaa achi jedha macaafa qulqulluurratti kanaa achitti gooftaatti humna isaa isa aangoo qabeessatti jabaa Haxxummaa seexanaatiin mormuu akka dandeessanitti mi'a lolaa isa kan waaqayyoo guutummaatti hidha dhaha. Nuti namoota foon uffata wajjiniin. Wal'aansoo kan wal qabnu osoo hin taane humnoota aangoo qabanii fi gooftummaa qaban warra bantii waaqaa keessaa gara biyya lafaa isa dukkanaa kana keessatti gad darbataman afuuroota hammeenyaa afuuroota seexanootaa warra ta'aniitiin wal'aansoo wal qabnaa jedha. Kanaafuu afuuroota hammeenyaa afuuroota seexanootaa kanaan mormitanii. Mowwachuu akka dandeessaniif mi'a lolaa guutummaatti hidhadhaati dhaabbadha ittiin mormitanii mowwachuu akka dandeessanittis mi'a isa lolaa kan waaqayyo gooftaa keessanii fudhadha egaa akka nama sabbataan mudhii isaa hidhatutti dhugaadhaan mudhii keessan jabeeffadha hidhadha qajeelummaa immoo akka madda sibiilatti uffadhaati dhaabbadha Akka nama kobee kaawwateetti wangeela nagaa fudhadhaati isa lallabuudhaaf qophaa'a. Kana hunduma irratti amantii akka gaachanaatti fudhadhaa. Nuun jedhee macaafa qulqulluu irratti dubbataa As keessatti amantiin nu barbaachisaa? As keessatti egaa wallaansoo kana moo'icha kana durgummii kana mo'achuudhaaf jabaanee argamuu nu barbaachisaa? Mi'a isa kan lolaa kan jedhamee. meeshaa hafuuraa diina keenya daabiloo ittiin mormuu dandeenyu hidhachuu nu barbaachisa isaanoo maal inni kan jedhu inni jalqabaa amantii akka gaachanaatti fudhadhaa waan jedhuuf jenne amantii amma ija sanaa ficaa yoo qabaatan tulluu kanaan buqqayy kottu deemi yoo jettaniin siniifabboomamuu danda'a waan ta'eef jalqaba irratti waan hunda caala amantaan nu barbaachisa ittaansuudhaan immoo xiyyesaa hamaa sana. ibidda bobaa sana jalaa akka baatanii fi dhaamsuu akka dandeessanii fi maal godhaanu hin jedhaa jabaadhaa xixiimaa dhaabbadhaa fayyina akka gonfoo sibiilatti sagalee waaqayyoo akka billaatti afura qulqulluu biraa fudhadhaanu hin jedhaa humna afura hamaa kana ittiin kutuudhaaf humna afura hamaa ittiin balleessuudhaaf billaa kan ta'e sagalee waaqayyoo kan daabiloosiin ittiin murru diina keenya daabiloosiin kan ittiin barbadeessuun. sagalee waaqayyo waaqayyoosa dhugaa sana qabachuun barbaachisaadha kan ammoo kan fudhachuu dandeenyu afuura qulqulluu biraa akka ta'e mataafni qulqulluutti erga nutti mee kadhannaadhaa fi himata keessan hundumaaf afuura qulqulluudhaan gaggeeffamaatii kadhadhaa yommuu jedhan yeroo dammaqaa obsaan itti jabaadhaa warra waaqayyoof qulqullaan hundumaafiis kadhadhaa nun jedhee. ergaa qulqulluun paawuloos erge warra ifisoonidhaaf boqonnaa jaalakkofsa kudhanii hanga kudha saddeetitti dubbata jechuudha miinni lola inni jalqabaa amantaadha jenneerraa ittaansuudhaan immoo kadhannaan barbaachisaadha jechu billaa yookiin albee ittiin diina keenya daabiloo siin ittiin barbadeessinu keessaa isa tokko waan ta'eef maaltu yoo kadhachuu baanne maaltu nutti dhufa yookiin immoo maaltu nutti hir'ata yoo jenne. qorumsatti akka hin galleef jabaadhaa kadhadhaahee jette honge lamaatosi tokko irratti yoo kadhachuu baanne yoo waaqayyotti iyyachuu baanne humna hafuura hamaa ofirraa hidhuu hindandeenyu waaqayyo wajjiin jiraachuu hindandeenyu boqonnaa lubbuu keenyaa argachuu hin qorumsatti galla kanaafidhaa qoruumsatti akka hingalleef galleef jabaadhaa kaninni jedhu Namoonni hedduun kadhachuu dadhabuu isaanirraa kan ka'e waaqayyoon galateeffachuu waaqayyotti hiyyachuufi himachuu isaanirraa kan ka'e hedduun isaanii qorumsatti galaniidha. Hanga du'aatti kan ga'an jiru. Dhukkubsatanii algaa irratti kan hafan jiru. Biyyaa bahanii biyyaan baatti kan hafan jiru. Manaa bahanii alatti kan hafan jiru. Manaa bahanii karaa irratti kan hafan jiru. Maaliif waan hin kadhanneef kadhannaan waa hunda keessatti nu gargaara kadadda isini kennama barbaadaa ni argattu balbala rukutaa isini banama waan jedhuuf waan kamiyu kamiyyuu waaqayyo biraa argachuudhaaf daf jalqa beratti kadanna tur barbachi sawalde kanafu kadachun barbachi sa akate bekudan kadachun barbachi sa namonni heddun gana malafa ka ani nagannu olchi jedanni wa qayyo kadachu galgala gafaratan gafanyatan gafadu gan wa qayyon galateffachu uma sani Rakkoo hedduun isaan mudate qorumsa hedduu keessatti kufaniiru. Kanaafuu kadhannaan qorumsa keessaan baasa rakkoo keessaan oolcha waan ta'eef kadhachuun barbaachisaadha jechuudha. Humnoonni afurota hamootaa tooftaa fi muuxannoo waraanaa waggoota dheeraa qabaniin fayyadamanii dhala namaa waan waraanaa dhala namaa waan miidhaniidha. Namoonni immoo hubannoo kana waan hinqabneef qabneef dandeettii ittiin humna ofirraa hamaa kana ofirraa ittin hidhuu dandeenyu waan hinqabneef humna kana argachuudhaaf kadhannaan barbaachisaa afuuroonni hamoonni xoritaan bahan afuuroonni hamoonni hindu'an hammeenya isaanii baraanga bara baraatti itti fufanii namni inni tokko yoo du'e abbaa irraa ilmaatti akaakayyuu irraa abbaatti abbaa irraa ilmaatti darbuudhaan dhiibbaa gaggeessu malee hindu'an hin badani jechuudha sababiinsaa maaliif yoo jenne jalqabumayyuu humnoonni afuuroota hamootaa kun samii fi lafti gaafa uumamu.

kallattii adda addaatin rakkoo keessa gale rakkoo sana keessaa bahuudhaaf qorumsa sana keessaa bahuudhaaf immoo maaltu nu barbaachisa kadhannaatu nu barbaachisa namni immoo akka hinniin kadhanne akka jabaatee gara waaqayyooti hin iyyenne maaltu isa taasise yoo jenne sababii inni guddaan wallaalummaa keenya dha sabni kiyya wallaalummaa isaarraa kan ka'e najala badeera jedhee Macaafaraa jecha Oseey Boqonnaa afur lakkoobsa afur irratti akkuma dubbatee.

macaafa seera keessa deebii huqunnaa kudha saddeeti lakkoofsa irraa kaasnee gaafa dubbisnu akkana jedhamee barreeffame namni nama dawoowessu namni qoricha namatti godhu namni duumessa ilaalee ayyaana nan beeka jedhu sabakiya keessaa abaarramaadha jedha sabni baay'een namni baay'een sababii beekuu dadhabuu isaanirraa hojii hammeenyaa daabiroos itti hirmaachuu isaaniitiin kan ka'e abaarramaniiru har'a yoo laallee namni walirratti kan ka'u. iga walii kan dangalas walii isaa dabarsee kan kennu sababii abar si dala na matte jiru fit sababi kul kullum man injere fit sababi garwa qeyo tin de bine fit sababi amanta gutu hin kam ne fit amale kunu de nu wal kennu ra kan ke ijolle ha lafa kan ragu te wante ijolle afura hamadan argaman kayofi karora sani afuura hamaa wajjiin kan taasisan lafa kanarra guutan waan ta'eef har'a lafa kan irratti rakkoon baay'ata lafa kan qorumsi baay'ata lafa kan gidiraan baay'ata jechuudha gidiraaf qorumsa kana jalaa ba'uudhaaf immoo hurmaanni isaa maali yoo jenne jalqaba akkuma kaasnee kadhannaa kadhachuun barbaachisaadha kadhannaa kadhachuun yoo jenne nuti dadhabdoota taaree jirra nuti erga wallaaltoota taane diinoota keenya warreen irriiba malee boqonnaa male

afaan keenya harraba keenya ija keenya luka keenya laphee keenya hundumaan fuurota hammootarraa gochoota isaanirraati hamaa dubbachuurraa fagaachuun barbaachisaadha jechuudha. gooftaa keenyan waaqa keenyan uumaa keenya abbaa ilmaa afura qulqulluu sinlaa seedaan yaa gooftaa ko ati humna naaf ta'e ani dadhabaa dhaati na gargaare ati anaaf loli tiksee gaarii sii waan ta'eef. baafi gala kooti ati na ati na gargaari jennee yoo gara isaatti iyyeen yoo gara isaatti watu waanne kadhannaa keenya yoo isatti dhiyeeffanne waaqayyoon nuuf dhagaa waaqayyoon ati hirree naaf ati gaachana naaf ta'e ati hirkoo naaf ati gara kookoottu na gargaari jennee yoo isa kadhanne akka inni fayyisuu danda'u yoo isa abdanne ijji kee anarratti hin mil'atin. atina ilaali baaf gala kiyyatti ati na faana ta'e jenne sagalee keenyan yoo isatti hiyyanne waaqayyooni wanta inni nuun gargaarreef hin jiru isin keessaa jedhama. caafni qulqulluun nama tokkotti ogummaan yoo irratti waaqayyo isa hunduma danda'uu fi harka guutee fuula ifaadhaan namaaf kennu haa kadhatu jedha garuu immoo gaafa kadhatu kana shakkii malee mamii malee haa kadhatu yoo shakkii malee kadhate.

yoo jabannee waaqayyoon uumaa keenya kadhannedha waan waaqayyoon barbaadu hunda yoo hojjanneedha waaqayyoon gaafa nuti laphee keenya qulqulluudhaan isa kadhannu namoota laphee qulqulluudhaan isa kadhatan hunda osoo hin qoodiin nama kamiifuu akka kadhatamuufi nama kamuu ati sooressada ati iyyessada ati cubbamaada ati qulqulluudha jedhee osoo gargariin qoodiin.

Akka ittiin argannu kan nu taasisu keessaa riqichi namaa fi waaqayyoon walqunnamsiisu inni tokkoffaan kadhannaadha jechuudha. Gaafa kadhannoo akka fedha keetti akka jaalala keetti naafaa ta'u jennee qabna jechuudha. Akka fedha isaatti yoo isa kadhannee jedhama. Akka fedha isaatti yoo isa kadhanne inni nuu dhagaa, kadhata akka inni nuuf dhaga'u yoo beekne waan kadhannee hundumas isa biraa argachuu?

tokkoffaan kan nuti kadhannuuf wantoota qabnu ka akka nu jalaa hin fudhatamneef kadhanna. Wanti nuti qabnu ka waan kanaan dura waaqayyoon nuuf kenna. Qabeenyi keenya fayyaan keenya duraan qabnu. Qabeenyi nuti duraan qabnu. Maatiin nuti duraan qabnu. Jaalalli nuti duraan qabnu. Qananii yookiin gammachuun nuti duraan qabnu. Walumaa galatti wantoota gaggaarii Waaqayyoon nuuf kenne duraan kan nuti qabnu hundi matatanyootan salaabotaan xunqaa'otaan asmaatanyootan akkasuma diina keenya hafuura seexanaatiin akka nu jalaa hin fudhatamne kadhannaan nu gargaaraa kadhannaan humna nuuf ta'aa kadhannaan hin reenuuf ta'a kadhannaan nuurraa daangeessaa jechuudha. Biyya lafaa kanarra yommuu jiraannu egaa, afurri hamaan namoota bultoosaa taasifatee isaan irra erga bulee booda ofiisii isaatii hojjechuu kan danda'u hunda bakka bu'eedhaan namoota hojjisiifata Namoonni akka isaan falfalan, akka isaan xoloqqolan akka isaan afura salaabii namatti erganii wanti ati hojjette si jalaa fudhatamu. Akka ati fayyaa dhabdee siree irratti aftu qabeenya kee mana yaalatti akka ati fittu maatii nati duraan qabdu akka bittinnaawu du'aan akka si biraa dhabamu jaalala ti duraan nama wajjiin qabu maatii kee wajjiin mana kee wajjiin qabdu akka si duraa fudhatamu gammachuu nati duraan qabdu akka si duraa fudhatamu humnaa fi urahamaa kana fayyadamanii. Kana hunda balleessu jechuudha. Kaayyoon diinaa dhala namaa hundumaa addunyaa kanarraa balleessuuf wanta dhala namaaf kenname hunda balleessuu waan ta'eef, badiidhaan wanti dhala namaa irratti afur hamaa irraa raawwatamuuf gaggeeffamu hundi kan ittiin ofirraa ittisuu, kan ittiin qolachuu dandeenyu, inni jalqabaa meeshaan keenya waraanaa. diina keenya daabuloo isin ittiin mo'achuu dandeenyu kadhannaadha waan ta'eef waan qabnu sun akka nu jalaa hin fudhatamneef kadhannaadhaan ofirraa daangeessuu dandeenyaa jechuudha. Kanaafiidha tooftaan afuurota seexanaa ittiin mo'annu keessaa inni jalqabaa kadhannaadha kan jennee. Lammaffaa immoo maaliif kadhanna? Faayidaan kadhannaa maali? Maallu godha maallu gargaara jenne yoo ilaalle waan duraanii hinqabne waan nutti hir'ate waaqayyoon biraa argachuudhaaf guuttachuudhaaf kadhannaan nu gargaara fakkeenyaaf kadhannaadhan wantoota nu barbaachisan garuu dura kan hin qabne kan ittiin argachuu dandeenyuu yoo ilaalle kanaan al dura fayyaa kan dhabanii siree irratti algaa irratti hafanii dhukkubsatanii. mana yala de mani furmata dabani rakko ke sakangalen jabatani jilbin fatani kutatani waqay tamanani murawochu denda jedhanii kan amanan hundi fayani isaanii waqayo brati salef ne de bakkenya fiyolan abdi kute kan ture mazagun waggaa soddo mi sadde gutu sire rat ukubsete ciisa kan ture achi ciisee imimman nangalasun kadhannaa kadhatuun waaqayyoon dhufee fayyuu barbaaddaa jedhee fedhii isaa erga isaa ibsee booda waaqayyoon siree dhukkubaa sanarraa isa kaaseera dubartii waggaa kudha lama guutuu dhukkubsachaa turte qoricha barbaadaaf lafti isheen hin dandheenqabu lafa hunda mana yaalaa hunda waliin geesse fayyu kan dadhabde waaqayyoon na fayyisa jetti amante amantaadhaan kadhannaadhaan dhibee ishii hunduma fayyiteetti jechuudha. kanaafuu waan duraanii hin qabne waan nurraa fudhatamee ture sana ittiin deebisiifachuudhaaf kadhannaan nu gargaaraa jechuudha kan qabeenya dhabe kan horii dhabe kadhannaadhaan qabeenya argachuu danda'a maaliif waan hundumtuu kan kennamu waaqayyo biraatti waan ta'eef kan maatii dhabe kan daa'ima dhabe kan ijoollee dhabe qulqulluun daawwita akkuma jedhu ijoolleen kennaa waaqayyooti akkuma jedhee dubbate. kennaa kana yoo fudhachuu barbaanne eegnuuraa arganne waaqayyo biraa arganne hindaa'an jedhanii namoonni quba kan itti qabaa turan isaanis habdii kutanii kan itti ta'an kadhannaa isaaniitiin iyyata isaanitiin waaqayyo biraati ijoolleen kan isaaniif kennaman macaafa qulqulluu keessatti hedduu argachuu dandeenya jakkaariyaa fudhachuu dandeenya ilsaabee fudhachuu dandeenya aannaa fi yaaqemiin fudhachuu dandeenya. Abbootii hedduun Abraamiifi Saaraa fudhachuu dandeenya abdii kutanii kan taa'an waaqayyoo biraa sillaasee biraatii hojii gaarummaa hojjetaniin kadhannaa kadhataniin waan dhabanii turan sana argataniiru. Kanaafuu waan duraan hinqabne argachuudhaaf kadhannaan maal godha nu gargaara kan jennuuf kanaafidha. Kan dhala dhabe kadhannaa dhala argachuu danda'a kan hojii dhabe harka isaa maratee kan taa'u hojii iikee kan mana taa'u. yoo waaqayyoon kadhate hojii argachuu danda'a kan boqonnaa dhabe kan irriiba dhabe kan jaalala dhabe kan maatii dhabe kadhannaadhaan ni argata namoonni hedduun galgala gacciisanii boqonnaa dhabanii irriiba dhabanii jireenyi isaanii ba'aa itti ta'e dhukkubbii itti ta'ee rakkoo itti ta'ee dararaa keessa dhiphina keessa kan jiraatan hedduun jiru. kana hunduma keessa ba'uudhaaf waan barbaanno sana argachuudhaaf boqonnaa argachuudhaaf kadhachuun barbaachisaadha lapheedhaan gara waaqayyootti deebi'uun barbaachisaadha. Warreen ba'aan keessanii isinitti ulfaate warri dadhabdan gara kootti koottaa ani isin hin boqonnaa isinii faan laadha jedhee keenya Iyyasuus kiristos Wangeela Maatiyoosii boqonnaa kudha tokko digdamii saddeet irratti dubbateera. Kanaafuu fayyaa kan namni fayyaa argachuudhaaf boqonnaa kan namni irriba kan namni kan hunda argachuudhaaf waan kanan dura dhabne itti dhiphachaa fi rakkachaa turre hunda argachuudhaaf kadhannaan maal godha nu gargaara. Meeshaan ittiin isin injifannu muwannu waan dhabne ittiin argachuu dandeenyu de inni guddaan waan ta'eef kan addaa kennama. Barbaadaa ni argachuu. Balbala rukutaa isinii banama. Kan kadhatu hundi nuuni fudhata. Kan barbaadu isinii argata. በልበለ ከርኩት ሁንዱ ማፊዩ ኒ በነማጅ ወንጌል ማቲዎስ በቆና ተር በለኮስሩ ብራክ ካናፉ ዋቀዮት አብዲከኛ ዋቀዮ ረካዎቹ ዳ ዮ ከንከደኑቴ ከነ ሁንድ አርገቹ ደንዴ ዲነከኛ ዳብሎሲን ኢትሞዋቹ ደንዴኛ እች ማሊፍ ከደነ ከደና ማሊፍ ኑ ገርጋራ ከንጀዱፍ ጀላ ፉዳ ተሜቱ ሬሰና ዴቢሲ ፈቹራ ከራ አዳዳቲ መተተኞተን asmaatanyootan carraan keenya nu jalaa haatame, jiruun keenya nu jalaa fudhatame, beekumsi keenya haatame, maallaqni keenya hafuura salaabitiin haatame, gammachuun keenya haqamee fudhatame, jaalalli keenya nu jalaa fudhatame, rakkoo keessa galee dhiphachaa kan jirru hundi yoo Waaqayyoon kan nu ta'e, yoo Waaqayyoof kan sagannu jilbeeffannu ta'e, kun hundumtuu nu deebi'uu ni Karaa adda addaatiin.

Kan inni fiigee kaatee waan qabu hunda humna isaa fixatee argate jalaa fudhachuudhaan namoota hedduu harka qullaatti kan hanbisan hojii masatannyoota hojii dabtaraa hojii seexanotaati. Kana hunda egaa hojiin falfalaa kun moorri kun hammeenyi kun akka nurratti hin raawwanne qabeenya keenya fayyaa keenya jaalala keenya akka nu jalaa hin akka nu jalaa hin jaalala gidduu keenya jiru. Maatii keessa jiru balleesanii jibbaa akka facaabne facaafne kadhachuun barbaachisaadha. Maatiin duraan jaalalaa wajjin jiraatu duraan wal kabajee, wal malarsiifatee, waliif laatee, waliif kennee waliin jiraatu yeroo adda addaatti yoo argitan jibbi guddaan gidduu isaaniitti seenee, qoraanni guddaan gidduu isaanii galee, maatiin deeggamee, qeheen badee, duwwaa kan ta'e meeqatu jira? Kun hundi hojii falfalaati. Kun hundi hojii mooraati. kun hundi hojii afuuraamaati. Qabeenya duraan kan qaban qabeenyi isaanii jalaa barbadaa'e qe'een isaanii hoonee ijoollee isaanii badanii dhumanii kaan biyya galakkisanii gammachuu dhabanii jaalala dhabanii akka diinatti kan wal ilaalan hedduu isaanii hin jiranii jiran kun hundi hojii hamaadhaan hojii seexanaati. Carraan isaanii jalaa fudhatameeti. Jaalalli isaanii jalaa fudhatameeti. Qabeenyi isaanii maallaqni isaanii gammachuu isaanii jalaa fudhatameetu sana ta'an

Abdii kunne itti teenyu hunda yoo waaqayyo kadanne kadannaa aada waa hundaa argachuu ni dandeenya jechuudha. Namoonni baay'een namoota hamootaatiin maraataniiru. Dhukkubsatanii algaa irratti hafaniiru. Maatii isaanii jalaa diigameera. Kana hunda ofirraa ittisuudhaaf akkasumas wanta namoota bifa akkanaatiin nu jalaa fudhatame deebisiifachuudhaaf kadhannaan meeshaa waraanaa isa dureeti jechuudha. Namoota hamootaani. Wanti nu jalaa fudhatame hundi kan nuuf deebi'uu danda'u kadhannaadha jechuudha. Yoo ta'e yoo iyata keenya gara waaqayyootti dhiyeeffanna ta'e kana hunduma iyyuu deebisiifachuu argachuu ni Inni biraa inni dhumaa kadhannaan maal fayyada? Maal nu Kan jedhuufi akka sanyiin keenya yookiin dhalli keenya eebbifamuuf kadhannaan nu gargaara. Kadhannaan nurra darbee dhalli dala keenyaa sanyiin keenyaa akka eebbifamu, akka barri jireenya isaanii hin

nuti humna kadhannaatiin kan nu rakkisu hunda of irraa kunne yoo gara waaqayyootti deebine waa hundaa argachuu dandeenya jechuu wantoota kana hunda raawwachuudhaaf kadhannaan barbaachisaadha jechuu dha yoo nuti kan kadhannu ta'e waaqayyoon sanyii keenya qabeenya keenya jireenya keenya fayyaa keenya waan nuti qabnu hunda nuuf eebbisa waan hin waan nu barbaachisu hunda nuuf kenna waan ta'eef sirriitti jabaannee.

Bernota kana kei sawa ya dua kar gatan. Abdin kaba angga tu murat yoda gifatan. Iriu ta kei sani yoda share gatan. Pegati simfa yada jadi yada. Maka tau. Isa ta isa baran ne friso do ma jata ma iba tim bo taan alfa moto ma sa kanet tinta no aka yono kibiri ko yana